Sa'iidtu mataa taabiciyyootaa ta'a jedhan. Yoo gara zuhdii duniyarraa fagaachuudhaan, sodaa Rabbii qabaachuudhaan, hikmaan akka warqii afaan keessaa dhangala'uudhaan laalle, Al-Hasanul Basrii ta'a jedhan. Yoo gara ibaadaa keessattis namarraa fagaatuu fi faaruu akkasuma Rasuula Rabbii irraa argatuudhaan laalle, Uwaysal Qaraniidha jedhan. Sa'iid ibn Musayyib ilmiin gurguddaa taabiciyyootaa keessaa hangafa ta'uu keessatti Al-Hasan al-Basri ahadu ulamaa'i al-Basra, gurguddaa ulamaa Basraa keessaa kan ta'e, hatta ulamaa'ni Hasan al-Basri ashbahu an-naasi kalaaman bikalaami al-anbiyaa, haasofni isaa haasahuma anbiyoota Rabbii fakkaata jedha wayta dubbatu Hasan al-Basriin. Sahabaa miti, sahabaa gara 10,000 dhaqqabe. Hasan al-Basriin Imaamu Zahabiin Siyaru A'laami Nubalaa mujallada sadaffa irratti Hasan al-Basrii wayta faarsu akki jedhe: كان الحسن البصري رجلا جامعا ثقة مأمونا عابدا ناسكا حجة رفيئا وسيما جليلا طويلا فسيها أديبا رحمه الله. Faaruu hagana gahu faarsuu wajjiin Ibnu Kathiir waan jedhe Albidaaya mujallada afraffa irratti, Albidaayatu wannihaaya. Alhasan Albasriin aalimni guddaan kuni wayta ilmiin harkaa wal dhodhooytu yarkabu ilaa Sa'iid, Sa'iid ibn al-Musayyibitti yaabbata jedhan isa gaafachuuf. Kun maal akeeka? Sa'iid beekumsaan sadarkaa gurguddarra jiraachuudha. Wahuwa ahadul muftiin Umar ibn Khaxxaab osoo inni dargaggeessaa kuni warra fatwaati jedhee quba itti qabe gaaf tokko Umar. Sa'iid kun firummaan isaa abbaa hadiisaa gabaasuudhaan ummata Muhammad keessatti gabaasaan sadarkaa tokkoffarra jiru. Hadiisa beekuun osoo hin ta'in hadiisa gabaasuun. Abu Hureyra Abdurrahmaan ibn Sakhr. Asitti wanni hubachuu qabdan, hadiisa beekuudhaan namni Abii Bakrin Siddiiq gahu hin jiru sahaabaa Rasuula Rabbii keessaa. لأنه لزم رسول الله صلى الله عليه وسلم من بعثته، gaafa Rasuuli Rabbii ergamanirraa haga gaafa isaan duniyaarraa deemanitti namni Nabi Muhammaditti maxxanee wajjin jiraate Abii Bakrirra hin jiru. Ragaa Rabbiitiin. إذ يقول لصاحبه، saahiba isaa jedhee Rabbi nama tokko Nabi Muhammadii walitti maxxanse hin qabu illaa Ibnu Abii Quhaafa. Abii Bakrin Siddiiq yoo tahe malee. Sheekh Saalih Al-Uthaymiin Fatxu Dhil Jalaali wal Ikraam bisharhi Buluugil Maraam mujallada duraa irratti maal jedhan? Abii Hureyraan gabaasaan gabaasuudhaan hadiisa Abii Bakriin caala malee beekumsaan namni Abii Bakriin gahu hin jiru jedhan. Abii Bakrii wanni inni hadiisa gabaasuu dhabee fi akkuma inni aangoo qabatee Rasuula Rabbii irraa as baheen lolli isa qabate, lolaan shaagalame, isaan biizii ta'e. Sababa san gattaa'ee hadiisan gabaasinii jedhan. Almuhim, gara dubbiitti haa deebinu. Sa'iid ibn al-Musayyib guddichi galgala keenya halkan jaalalaa wajjin seenaa isaarra isin biraan gahuuf deemu kuni seenaa lubbuu namatti hortuu, fakkeenya seenaa taatu, seenaa jennee moggaasulleen ulfaatu, jireenya ka namaa tahu, qalbii sodaa Rabbii irraa goggooyte imaanaan obaasu seenaa san qaba Sa'iid. Soddaa Abii Hureyraati. Intala Abii Hureyraa Sa'iid ibn al-Musayyibtu fuudhe. Mucattii Abii Hureyraa tanarraa intala ajaa'ibaa argate. Maqaan isii Faaximaa jedhamti. وكانت بارعة في الجمال والعلم والحفظ. Bareedinaan ji'a fakkaatti jedhan, akka waan jiini citee lafa jiruu. Beekumsaan Sa'iid ibn al-Musayyabiin garaagarummaa hin qabdu jedhan ulamaani. Min al-fasaaha, dandeettii haasawaa mummurtee lafa keessi, haasawa birkii dhangala'a, haasawaa Rabbi afaan isii keessaa dhangalaase jedhan. Hatta mootichi khaliifaan guddaan gadaa san bulchu Abdul Malik bin Marwaan Madiinaan taa'u beekinni. Biyya Shaam taa'ee mucaa isaa Waliid kan jedhamuuf ummata walitti qabee mari'ate. Mucaa kiyya kana isaa fi Suleymaaniin gaafa an duniyarraa dabre narraa aangoo haa fuudhan jechuu jaratti kennuu barbaade. Liyakuuna waliyya al-ahad, kan mootummaa idhaa maata al-khaliifa yakuun huwa al-khaliifa. Yoo mootichi kun du'e isatu mootii ta'a. Mucaa kiyya Waliidii kana bakka jabduu bakka gaafa duniyarraa deeme teessoo aangoo haa fudhatuuf murteessee waan jiruuf mee intalli bareedduun fuulaanillee beekumsaanillee fuulii ta bareedinaan fuulii waa hundaan guutuu jirtu intala tami naa iyya'a naaf eeraa jedhe. Ummanni harka baasee yoo bareedina taate yoo beekumsa taate akhlaaqaa fi amala gaariin guddachuu taate gosa bareedduu keessaa dhalachuun maqaa gaarii qabaachuun abbaa seenaa bareeda qabu dhageettii bareedduu addunyaarraa qabu qabaachuudhaan Faaximaa intala Sa'iid ibn al-Musayyib malee siin agarruu jedhaniin. Waytuma kana kaabinoota isaa walitti qabee biyya Shaamirraa jaa'a al-wafdu ilaa madiinati al-Habiib madiinaa Rasuula Rabbii dhufee. Sa'iid ibn al-Musayyib masjida Rasuula Rabbii keessa barsiisaa. Waytuma san Sa'iidin waamanii Hishaam bulchaan gadaa sanii ka madiinaa Rasuula Rabbii bulchu isa waameeti keessummoonni dhufanii keessummoonni kun wanti dhufanii fi intalatee ilma mootiidhaaf kadhachuu dhufanii homa tokkoof duuba laalinii intalatee kenniif jedheen. Wayita akkana jedhu waan inni gammachuun bararee of dhabu sehan. Ilma mootiitu intala tiyya kadhate jedhanii waan inni gammachuun baqee dhumu bararee dhabamu sehan. Garuu Sa'iid dubbiin isaa akkasii miti. Maal jettan jedheen. Intalatee ilmi mootii Waliid ilmi Abdul Malik fuudhuu barbaanne kanaaf dhufne jedhaniin intalatee sirraa kadhachuu. ابنتي بعدما حفظت القرآن وحفظت سنة سيد ولد عدنان intala tiyyamu erga Qur'aan haffazdee hadiisa Nabi Muhammad dhuydee jette asii naa heerumtee mucaa mootitti achitti dibbee fi muuziqaa farshoo mana farshoo fi mana fooqii fi ciffaraa keessatti mucattiin tiyya haa kuftuu barbaaddanii hin kennu dheen. Allahu akbar. Qormaanni kun har'a osoo sii dhufe akkam goota? Mootii miti. Nama biyya alaa dhageettii bareedduu qabdu takka irraa osoo bilbilli sii seenee intala tee kadhatanii qilleensarratti qilleensarra kennita. Yoo nama Rabbiin sodaatuu fi intala teetiif bakka qabaatte malee. Ulamaa'ni Suleymaan bin Yasaar, Urwa bin Zubeer, ulamaa'ni gurguddaan Madiinaa itti yaa Sa'iid maal taate jedhanii bar intala tee moo ilmi mootii haa fuudhuuf jennaan hin barbaadu jedheen hin barbaadu jedheen. Homaa kadhatanii dhabnaan deebi'an. Uummanni irra sodaate ajaja mootii didee namni kun wayi mootummaan tarkaanfii irra fudhata. Sa'iid ibn al-Musayyib ilmoo isaa intala isaa ilma mootiitiif kennuu dide. Eenyuu keenyuu deema? Eenyuuf arjoomuuf deema? Eenyutti heerumsiisuu deema? Seenaa kana intala tee osoo hin heerumsiisin dura osoo beektee irra gaariidha. Sa'iid halqaa bareedduu hadiisa Rasuula Rabbiitti barsiisu Madiinaa Rasuula Rabbii keessaa masjida Nabi Muhammad keessaa qaba sallallahu alaihi wasallam. Warroota ulamaa'aa fi darasoota xullaaba ilmii isarraa qara'an keessaa taabiciin bareedaan abbaan isaallee akaakayyuun isaallee sahaabaa Kathiir bin al-Muttalib ibn Abi Wadaa'a kan jedhamu achitti isa biratti barata. Yeroo hedduutti irraa deddeebi'ee achitti irraa qara'a. Sa'iid ija warrootuma barsiisu keessaa laalee fuulli isaa itti tolee baratee wal beekanii wal baratan. Yeroo hedduu osumaa darsii dhufu guyyaa tokko dhabame Kathiir ibn al-Muttalib ibn Abi Wadaa'a kun. Ji'a tokko dhabamee dhufe. Sa'iid wayita inni dhufu maal taate boo yeroo dheeraaf sin agarree darsiin argam darsii irratti hin argamne hin dhufne jedheen. Bariyaa sheekha jaartii tiyya ji'a tokko guutuu dhukkubsattee isii bira taa'ee booda ajalli rabbi itti gahee duutee dhiqadhee kaffanadhee isii awwaaladhee kanaan biizi ta'ee bakka darsirraa dhabame jedheen. Yaa Allah jedhe Sa'iid. Maa nutti hin himinirree? Dhufnee silaa si sabbarsiifnee si wajjin awwaallaa jennaan lakki akka isin hin shaagalamne barbaadeeti jedheen. Jennaan hin callise. Sa'iidillee hin callise, innillee hin callise. Boodatti siqeeti dubartii wahii wayi laallatte jedheen dubartii biraa. Tafuudhaaf qalbii keessaa qabdu qabdaan yaa Sa'iid. Eenyutu natti heerumsiisa jedheen, anaa miskiina ofi jibbaate kana, of kufe kana, hiyyeessa kana eenyutti heerumsiisa? Maali jedheen. Wallaahi maa amliku min addunyaa illaa dirhamayn. Addunyaa tana guuturraa dirhama 2 malee homaa kiisan qabu jedheen. Eenyutu dirhama 2 yookiin dirhama 3n intala ofii natti heerumsiisa jedheen, anaa hiyyeessa kana. Itti siqeetii, an intala tiyya sii kennaa, ati narraa qeebaltaa jedheen. Allahu akbar. Intala ilma mootiitiif dide. Hiyyeessa kanatti dirhama 2n, birrii 2n heerumsiisuufi. Sanuu ofii gaafate, mucaan hin gaafanne. An sii kennaa, wayina irratti diddaa jedheen. Awa taf'alu haadaa yaa Sa'iid, akka jettu kana dhuguma gootaa jedheen. Faqaala na'am, eeti jedheen. Dirhama 2 irratti nikaa si hidhe jedheeni gattaa'ee, bismillaahi irrahmaani irrahiim. Alhamdulillahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi jedhee nikaa hoytuma san qara'e. Kathiir bin Abdul Muttalib, Kathiir al-Muttalib waan jedhu, wallaahi lafaa ol utaalee, walaa adrii maa af'al min al-farh. Gammachurraa waan hojjedhu, waan qabu, waan gadhiisu adda wallaalee jedhe. Fansaraftu ila al-bayt. Waytuma san gammachuun jismii kiyya osoo hargufu, intala mootiin kadhatee dhabe. Ilmi mootii kadhatee dhabe. Abbootiin qabeenyaa fi dargaggeessi meeqa kadhatee dhabe. Dirhama 2n argate. Sanuu osoo hin kadhatin kadhatamee, akkamitti mirqaanee gammadee of hin dhabne duuba. Gammachurraa waan hojjedhu osoo wallaalu gara manaa gale jedhe. Mana ol seene jedhe. Magriibaa erga adaananii, sooma qabaa, ni faxara, ni lalluuqadha jedhee gattaa'ee, zayitii fi qixxaa fidee wayita an kaadhee faxaruuf bismillaahi yoo an jedhu, balballi dhadhaame dhe, kaw kaw. Faqultu man, eenyu ka balbala dhadhahu jedheef. Ka balbala dhadhahu waan jedheen, ana Sa'iid, Sa'iidii jedheen. Fafakkartu fi kulli insaanin ismuhu Sa'iid, nama maqaan Sa'iid ka beeku hunda sammuu keessa of oofeedhe. Sa'iid, Sa'iid, eenyu Sa'iidiin kun? Sa'iidii achi laalee garas laalee, famaa wajattu illaa Sa'iid ibn al-Musayyib. Sa'iid ibn al-Musayyib malee homaa dhabe jedhe. Wanni an maqaa isaa shakkeef ka balbala na dhadhahu, waggaa 40 lam yuraa Sa'iid ibn al-Musayyib illaa bayna masjidi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna baytihi. Waggaa 40 guutuu mana isaatii fi masjida Rasuula Rabbii jidduu malee bakka takkatti arganii hin beekne, hin beekan jedhe. Kanaaf Sa'iid sa'aa kanaan maal asii godha jedhe. Faqumtu fafataxtu albayta, ka'ee balbala, faqumtu fafataxtu albaab, balbala bane jedhe. Yoo ani banu, fa'idaa huwa Sa'iid, sheekuma guddaa takkaa mana namaa dhaqee hin beeyne waggaa 40 guutuu isatu dhufe jedhe. Maal yaa sheekh, inni maal shakke asitti? Amma waan sheen yaada jijjiiree intala guyyaa birrii 2n kenneef san dileet godhee dhufe sehee garaan isaa akkana hargufame. Yaani jijjiiramee dhabuun oollu jedhee waan qalbii keessaa qabuuf muddamee, maal yaa sheeka, nutu isin dhufuu qaba malee isin maa nu dhuftan jedheen. Laa, ka itti dhaquu qaban sihi abbaan haqaa jedheen. Ati nama jaartii malee jiru, amma singiliidha. Kophaa buluun kee hin ta'u eega jaartii argatte jedhee dhufee jedheen. Yoo an akkana isa duuba laalu, intala qabatee dhufee of duuba dhaabe jedhe. Intalli isa duubaan dheerina qabdi, duubarraan isa duubaan mul'atti jedhe. Rifadhee jedhe. Ani sanii fi wanni an dhufeef intala guyyaa nikaa sii godhe akka ati kophaan bulle isii san si biraan gahuuf dhufe jedhee, intala asuma qabee seen ol jedhee balbala keessa ol darbe. Intala akkuma ol seenteen, fasaqaxat min alhayaa, qaanfattee fuularratti gadi kufte intalli. Achii fa'aglaqa albaaba wansaraf. Balbala cufee ofirraa qajeele jedhe Sa'iid ibn al-Musayyib. Lafti kun galgala. Garas achi qajeelchee gara mana keessa ol dabarsee teessee jedhe. Akka isin hin agarre qixxaa fi sooqidda silaa ofii kiyyaa nyaataa jiru, zayitii fuudhee ibidda naa bobahaa jiru duubatti awwaalee jedhe, isii jala qaanfadhee. Intalli dhuftee mana na seente, wanni an nyaadhu, wanni dhugu tokko hin jiru jedhe. Qaanfadhee ittuma san manaa gabbahee. Mana gubbaa ol bahee, mana gubbaa manarra ol bahee dhakaa fudhee ollaa naannoo kana jiru hunda darbadhe jedhee dhoo ollaa. Ollaa balbala namaa kaan dhadhahee jennaan uummanni guutuun ol bahee mana gubbaa ol babahanii maal taate yaa Kathiir naan jedhan jedhe. Koottaamee waan wahiitu na mudate jedhe. Uummanni ori'aa wayita dhufan yaa jirana anaa hiyyeessa. Wanni takka mana nan jirre Sa'iid dirhama lamaan guyyaa intala nikaa naaf godhee osoo an of quba hin qabne osoo an qophii takka itti hin qabne fuudhee mana na kaahee balbala ol darbee balbala cufee deeme akka godhu wallaale. Asuman nu eegi jedhanii uummanni ollaa gara haadhaa fiigan haadha bira harmee isaa. Harmeetti man harmeen akka achi caccabdu fiigaa dhufte ol seente. Yaa Kathiir jetteen haati. Wajhii li wajhika haraam in masastahaa thalaasata ayyaam. Guyyaa 3 hagan intala tana sii tottolchutti isii tuuyxee fuulli kiyyaa fuulli kee walirratti haraama jette haati. Guyyaa 3 intala irraa fagaadhe jedhe. Haati tiyya tottolchitee babbareechitee waa daddalaganii waan xiqqoo cidha fakkaatu. Guyyaa 3 booda itti seenee jedhe. Yoo ani isii bira gahu jedhe. Fa'idhaa hiyya ajmal annisaa irra bareeddu dubartiiti jedhe. Wa a'lama nisaa dubartoota keessa namni agisii beekumsa qabu dhagarre jedhe. Wa afsaha nisaa haasaa jennaan nama agisii haasaa danda'u takkaan agarre jedhe. Waan gara ji'a tokkoo jiruu bareedduu isii wajjin dabarse. Halkan jaalalaa halkan dhangaa jaalalaa irraa qabee ji'a tokkoo osoo of hin beekin dabarsee ba'da ji'a tokko isii bira dabarsee gaaf tokko manaa bahe jedhe. Wayita an ol ka'u huccuu kiyya qabdee faqaalat ayna tadhhab eessa deemtaa naan jette. Faqultu laha ila majlisi Sa'iid ibn al-Musayyib abiik gara teessuma yookiin halqaa bakka darsii abbaa kee Sa'iid ibn al-Musayyib bira deemuufi jennaan faqaalat ijlis indii ilmu Sa'iid beekumsi ati Sa'iid ibn biraa barbaacha deemtu sun guutuun ana bira jira taa'i si barsiisaa naan jette jedhe. Jismii qofa hin fuune. Fuula fufurdate, jismii gagabbate, sheeppii boca adda addaa baase qofa hin fuudhee manatti ol hin galchine. Kathiir. Dubartii sunnaa Rasuula Rabbiitiin dhengi'amte Qur'aanni jismii isii guutuu fudhate. Ilmiidhaan jismiin isii ijaarame fuudhee manatti hin galfate. Inni akkas isiin akkas naan jennaan mee Sa'iidiin dubbiseetiin dhufa jedhee ka'ee masjida Rasuula Rabbiitti qajeele jedhe. Wayita an ol seenu sheekni darsii qaraasisu jiranii taa'ee darsii dhageeffadhee fixee wayita namni bittinnaa'ee adda gale kophatti na waamee kayfa haalu dhaalika al-insaan naan jedhe. Nama san akkamii haalli isaa jennaan waan namni nama jaalatu namarraa arguu jaalatu irraa argadhe waan namni nama jibbu namarraa arguu jibbu isirraa dhabe jedhe. Intaha dubbii ajaa'iba asitti goolabe. Jennaan yoo isii waa balleessite loliin naan jedhe. Isiin waan balleessitu beeki. Tarabbat bitarbiyati al-Mustafaa guddisa Rasuula Rabbiitiin guddattee Madiinaa Nabi Muhammad keessa guddattee Qur'aanaa fi hadiisaan bocamtee guddattee arraba isii qoreen qabu harki isii waan balleessu qaamni isii nama hin quuqu amala gowwaa ofirraa hin qabdu mishkaata mana nuura Nabi Muhammad.